kana mootummaa fi akkasuma mootummaa naannootii fi mootummaa federaalaa akkasuma sablammii Itoophiyaatiif uummata Oromoo wal afaan kaa'anii akkasuma jidduu kaseensaa fi qarqaarsa hin qabne uummatii waraana hedduu saaxiluudhaan miidhaa hedduudhaa fi qabeenyaan irra gahaa akka jiru gabaafamaa jira. Oromiyaa adda addaa naannoo adda addaa fi daangaa sablammoota adda addaatiin wal daangessuu irratti uummati Oromoo akka miidhaan dhaqqabaa jiruun gabaafamaa jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenyaa akkasuma Wallaggaa fi Affaarii fi akkasuma Harargee Bahaa akkasuma Cinaksaan keessatti akkasuma godina Baalee akkasuma godina Booranaa hanga Mooyyaleen baatutti miidhaan hedduu hammana hin jedhamne uummanni Oromoo keessummeessaa jiru hedduu babal'ataa dhufaatiin jira. Bal'ina kana hanga ammaa namni uummata kanaa fi mootummaa uummata kana wal afaan kaa'e uummata mootummaa jechuudhaan uummanni komii isaa dhiyeessee jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenyaa miidhaan yeroo ammaa kana uummata keenya irratti deemaatiin jiru hedduu babal'achaa akka deemaa jiru dhagahamaa jira. Waraanni fannoo fiinxaaleeyyii Amaaraa uummata isaatiif akkasuma qarqaarsaa fi adda addaatiin uummata keessa ta'anii uummatuma Oromoo keessa ta'anii uummanni faamiliin isaanii akkasuma adaaf abbaa isaanii akkasuma deeggartooti isaanii saba Oromoo keessa ta'anii dachee Oromoo keessa ta'anii faannoo deeggaraa akka jiran gabaafamaa jira. Faannoon garuu wanni isin itti xiyyeeffattee saba Oromoo waan ta'eef saba Oromoo guutuu lafarraa dhabamsiisuu akka murteeffattee gabaafamaa jira. Waraanni fiinxaaleeyyii Amaaraa waraana mootummaa duwwaa osoo hin taane haadhaa fi abbaaf akkasuma ijoollee xiqqoo qabeenya uummata Oromoo hunda daangaa ce'anii saamanii ajjeesuudhaan irratti akka hundaa'aa jiran gabaafamaa jira. Guyyuma dheengaddaatii fi halee fi har'a jidduutti naannoo Oromiyaa Wallagga keessa seenuudhaan naannoo adda addaatii fi daangaa adda addaa Oromiyaa bahaa akkasuma Oromiyaa Wallaggaa irratti fiinxaaleeyyiin Amaaraa miidhaa hedduu geggeessuudhaan buqqisaa fi saamicha adda addaa geggeessuudhaan mana adda addaa guggubanii qabeenya saamuudhaan miidhaa uummata irraan gahaatiin jiran babal'achaa akka deemaatiin jiran gabaafamaa jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenyaa asumaa kun kanaan jiru yoo Oromiyaa bahaa Cinaksaan akkasuma waraana liyyuu haayilii Soomaaleetiin miidhaan akka irra gahaatiin jiru uummanni saamamaatiin jira uummanni ajjeefamaatiin jira akkasuma tikfattootee bulaan akkasuma qotee bulaa fi akkasuma qabeenya adda addaa fi akka loonii fi qabeenyi adda addaa irratti saamicha dachii waan ta'eef miidhaan uummata irratti bal'ataa akka deemaatiin jiru gabaafamaatiin jira. Miidhaan Soomaleen uummata keenya irratti geggeessaa jirtu miidhaa kanaaf ka saaxilaatiin ta'e miidhaa kanaaf ka sababa ta'e mootummaa jechuun uummanni komii dhiyeessanii jira. Uummanni liyyuu haayilii Soomaalee waraana isaanii uummata Oromoo nagaa irratti banuudhaan miidhaa uummata adda addaa irratti geessanii qabeenyaa fi akkasuma humna dhabeeyyii adda addaa irratti miidhaa geessaa akka jiran humna gugurdaadhaan fayyadamanii qabeenya saamuudhaan daangaa babal'ifachuu waan ta'eef miidhaan Harargee Oromiyaa Cinaksaan keessatti babal'ataa akka deemaatiin jiru Oromiyaan achi keessaa miidhaadhaan saaxilamuudhaan waraana liyyuu haayilii Soomaalee jala galtee waan jirtuuf miidhaadhaan uummanni saaxilame rakkoo keessaa fi beelaa dheebuu keessummeessaa akka jiru gabaafamaa jira. Akkasuma mana isaaniitii fi qabeenya isaanii dhiisanii akka baqataatiin jiran miidhaadhaa fi saaxilamanii gartee beelaa fi dheebuudhaan saaxilamaatiin sababa waraanaatiin waan ta'eef miidhaa kanaaf namni sababa ta'e garuu namni wal afaan kaa'e mootummaa jechuun uummanni komataa akka jiran gabaafamaa jira. Akkasuma qeerroon Oromiyaa bahaatii fi akkasuma qeerroon adda addaa waan galee hundaayyuu ni qolannaa mootummaan akka karaa nu jalaa goru jechuudhaan nu mootummaa keenya jenneetiin abdannaa garuu mootummaan waraana nurratti bansiisee sablammii adda addaa nurratti ijaarsisee nurratti kakaasaa akka jiru gabaafamaa jira jechuudhaan miidhaa gara komii gara mootummaa dhiyeessaatiin jiran. Oromiyaan hanga ammaatti wal dhageettee walii galteedhaan diina isaa ka daangaadha Oromiyaa miidhamaatiin jiru akkasuma cabee kufaatiin jiru ka beelwa dheebuudhaan saaxilamaatiin jiru walii galteedhaan tokkummaadhaan dhaabbachuu waan hin dandeenyeef walii galteen Oromiyaa kun hedduu isaan akka miidhaatiin jiru gabaafamaa jira. Osumaa kun kanaan jiru yoo mootummaan dhiyeenya kana dachii Oromiyaa qoqqoodee naannoo Somaalee jala galchuudhaan Oromiyaa Harargee bahaa gara Oromiyaa gartee akkasuma godina Baalee akkasuma Harargee akkasuma Booranaa naannoo hanga Mooyyaleetitti waraana kana
gartee mooran mootummaa yookaan mootummaan dachii Oromiyaa kutee naannoo Somaaleetii kennuudhaan Somaaleen kenna jettee itti galtee itti galmeeffattee fudhachuudhaan kabiraatiif tattaafataa akka jirtu gabaafamaa jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa kabajaan inni mootummaan kun Somaaleedhaaf ta'ee daangaa dabruudhaan Somaaleen kabajaa san garuu siifeeffattee osoo hin taa'in gara biraatitti amma tankaarfiyyee akka seyaanaatiin jirtu gabaafamaa jira. Tuniin hungeettu jechuudhaan hanga Hawaashitti akka tankaarfachaa feetu Somaaleen bifa haaraan akka socho'aatiin jirtu hidhattee hidhachiiftee daangaa Oromiyaa cabsitee seentee miidhaa uummatarraan gahaa akka jirtu qabeenya uummataa akkasuma uummata tikfatee bulaa fi qotatee bulaa irratti miidhaa sassaabaa akka jirtu gabaafamaa jira. Asuma hanga Mooyyaleetitti babal'inaa naannoo Booranaa guutuu akka waraanaan saaxilaatiin jirtu gabaafamaa jira. Kana garuu kan wal afaan kaa'ee uummata kana mootummaa ta'uu isaa mirkaneeffatee jira uummanni jechuudhaan komii kana dhiyeessanii jiranii. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa uummanni keessaa nyaatees nyaataatiin jira. Uummanni Oromoo tokko ta'uudhaan sochii kana waan isa galee hundaayyuu tankaarfatee waan isa galee hundaayyuu wajjiin wal gahee waliin qolatee walirra duuluu dhiisee tokkummaadhaan walii yookaan galu taatee namni daangaa isaa cabsee seenu hin jiru. Kanuma dubbiin jechuudhaan qeerroon Oromiyaa dabarsitee jirti. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa nu hanga wal dandeenyu malee hanga ofirraa waa dandeenyu hin qeennu jechuudhaan baay'ina malee kaayoo hin qabnu waan jechuudhaan akkasuma nu barakaa hin qabnu waan ta'eef akkasuma baay'ina malee lakkoofsaa fi baay'ina waan guddaa taaneef akkasuma irree keessi kennaa laafaa hosheedhaa jabeenya hin qabnu jechuudhaan qeerroon Oromiyaa tuffii ofii of garsiisee jira. Kana garuu jabeenya ofii of garsiisuudhaan duraan dursuudhaan Oromiyaa bahaa fi dhiyaa kaabaaf kibbaanii tokko ta'uudhaan waliigalteedhaan tarsiimoodhaan socho'uudhaan daangaa ofii eegfachuudhaan mootummaas hiriira yookaan daangaa ofii nu kabachiisaa jechuudhaan sagalee gara mootummaatti dabarsuudhaan dirqama uummataati waan ta'eef uummanni yoo hidhachuu hin dandeenye uummanni yoo waraana hin qabaanne uummanni yoo qarqaarsa hin qabaanne dachiin Oromiyaa miidhamaatiin jirtu uummannis miidhamaatiin jira beelaanis saaxilamaatiin jirtu jechuudhaan qeerroon biraa kana gabaasaatiin jira jechuun gabaafamaa jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa wanni Oromiyaa miidhaatiin jiru yeroo ammaa kana Wallageettii fi tokko ta'uu dhabuu irraayii ofii walitti duuluu isaan cabse waan ta'eef ofii walitti duuluu kana haadhiifnu ofii wal cabsuu kana haadhiifnu waan ofii walirra deebifnee maqaa wal balleessinee wal ajjeefnee waan hin taane wal godhuu kana ofirraa dhiifnee gara diina kennaa nu ajjeesaatiin jiru nu saamaatiin jiru nu cunqursaatiin jiru daangaa keenya daangaa abbaa kennaa cabsee seenaatiin jiru hunda tokko taane akka ofirraa dhoowwannu akka ofirraa qolannu jechuun gabaasa kennaa ka guyyaa har'aatiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa wanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru hedduu takka hammataa akka dhufaatiin jiru walumaan argaa akka jirru gabaafamaa jira. Fakkeenya yoo ati fudhatte mootummaa kun uummatummaa Oromiyaati garuu uummanni ni deeggara kabajaa deeggarsa uummata kanaatiif yeroo ammaa kana uummanni akkanatti bahee akkana simataatiin jira garuu gara kaaniin Oromiyaan dhiigaa fi lafee itti cabaatiin jirti akkasuma rakkoodhaaf saaxilamaatiin jirti baqaa fi baqachaan hagammaa irraa dhaabbatee waan hin jirreef uummanni Oromoo miidhamaa hagammaa itti dabalaatiin jira malee wanni irraa gadi bu'aatiin jiru hin jirtu jechuun gabaafamaa jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa wanni Oromiyaa keessatti deemaatiin jiru hedduu takka kan nama cabsu kan nama qaanfachiisu kan nama beeleessu kan nama dheebessu kanatti jechuun walirraa waliin taanee tokkummaa kennaan walirraa qolachuun nu barbaachisa. Daangaa keenya jechuudhaan qeerroon Oromiyaa yeroo ammaa kana tokkummaadhaan kaatee daangaa ilaa daangaatti mariidhaan tarsiimoodhaan hanga dhumaatti waliigalteedhaan walirra dhaabbatanii daangaa ofii akka kabachiifatan kun asumaan dhaamsa kennaa. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa oduun kennaa yeroo ammaa ka har'aa kun daangaa Oromiyaa irratti murteeffama. Oromiyaa akkasuma waraana fannoo Wallaggaa akkasuma Harargee Bahaa Cinaqsan keessatti akkasuma Booranaa akkasuma Baalee akkasuma hanga Affaariitti nami daangaa kenna cabseetuma seenutti jira jechuun gabaafamaa jira.
kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa nami hanguma nu laafne nula tuffata jechuun qeerroon Oromiyaa kana ofitti beekuun dirqama isiin jechaa kana. Akkasumaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota kennaa tokkummaan kenna lafaa kaameetii hanga ummata kennaa kabachiifnutti hanga diina kenna ofirraa kabachiifnutti hin teennu lafa kaan qeerroo dhaamsa qeerroo Oromiyaati jechuun. Cinaksanii nama kenna ajjeesanii lafarra butaatiin jiran jechuun. Nama kenna lafarraa buqqisanii qabeenya kenna saamanii homaa hin dubbattanii dhiiga kennas hin kafaltanii qeerroon Oromiyaa maal eeydani kan jedhu dhaamsi qeerroo Oromiyaa irraa dhufaatiin jira. Garuu uummanni kun uummata Oromiyaa keessa jiraataa jiru. Garuu uummanni kun nama Oromiyaa keessa daldalataa jiru. Garuu faannoo yoo taates Amaarri Oromiyaa keessa ciisaa. Garuu Somaalee yoo taate Somaaleen Oromiyaa keessa ciistii, keessa daldalattii, keessa nyaattii, keessa dhugdii, irraa saamtii, irraa nyaattii, kuduraa adda addaa hunda irraa nyaattii. Kana maaliif barbaachise achiin daangaa Oromiyaa seenaa daangaa Oromiyaa ajjeesaa. Akkasuma faannoonis Amaarri Oromiyaadhaan jiraatu jira. Akkanatti harma haadhaaf abbaa kennaa xuuxaa, harma haadhaaf abbaa kennaa muraa akkasitti nu keessa deemaatiin jiranii. Ganuu qabeenya keenya saamaa dachii teenya irra taa'aa akkasumatti daangaa keenya canii daangaa keenya irratti waraana nurratti bananii qabeenya keenyaa fi gartee hayyoota keenya nu harkaa saamaatiin jiru, nu harkaa ajjeesaatiin jiru, qabeenya keenya saamaa jiru, nurratti gubaa jiranii. Kuni maaliif barbaachise? Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya wanni nu barbaachisu tokkummaa ta'uu keennaam, qorsi keenna tokkummaa ta'uu keennaam, bilisummaan teenna tokkummaa ta'uu keennaam, tokkummaan keenna lafee dugdaa ta'uu keennaam, tokkummaan keenna Itoophiyaaf utubaa keennaam, tokkummaan keenna uummata Itoophiyaatiif sodaa uummata keennaatiimi. Waan kana ta'eefu kuni dawaa waan beeynuuf dawaa kanatti fayyadamuudhaan dawaan uummata keenyaa, dawaan biyya teenyaa, dawaan Itoophiyaa tokkummaa uummata Oromoo ta'uudhaan. Garuu yoo nu ka walirra duullu taate miidhaan Oromiyaa keessatti hedduu deemaatiin jiraam, hedduu nurra saaxilaatiin jiraam. Kuni yoo akkas ta'e naannoo Harargeetti yoo miidhaan dhaqqabe nu maaltu ga'e jechuun callisuun nu barbaachisuum. Naannoo Baaleetti yoo dubbiin akkasitti deemu taate kasaamaman kaajjeefaman taate dubbiin maaliif akkasitti nun dhaqqabdu jechuun gaarii nutti hin fakkaatuum. Miidhaan daangaa Oromiyaa ilaa daangaatti miidhaa lafee teennaam, miidhaa saba kennaam, miidhaa daangaa kennaa fi qabeenya uummata kennaatiin. Kuni nun barbaachisu. Jarana ofirraa tokko taanee ofirraa dhoowwachuun dirqama kennaam. Kuni tokkummaa keenya nu barbaachisa. Tokkummaa kennaan lafaa kaanee daangaa keenya akka sararru daangaa keenya akka kabachiisnu nu barbaachisa. Nu keessa taanii nu nyaachuun nu barbaachisu. Nu keessa taanii nu ajjeesuun nu barbaachisu. Nu keessa taanii nu saamaa nu ajjeesaa nu nyaataa nu saamaa dachii teenyaa nu buqqisaa nu barbaachisu. Kana jechuun yoo nu kanan goone nu laafinna nu garsiisa. Jarana lafa ofiitiifuu abbaanii waan taa'ee buluu hin barbaachisu. Abbootiin lafa teenyaa, abbootiin qabeenyaa, abbootiin biyya keenyaa, abbootiin Oromoo gartee waan kana callisuun naga nu barbaachisu. Ummati nu naga feena, ummanni naga hin fedhu, naga kana eegii isaan hin feene nus naga hin feenu. Kanuma dubbiini. Hiikaa kanumaan deebi'a malee kabajaa kasii namisii kennu hin jiru. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya haasa'ii kiyya kaarraa miira keessa nama galchaa. Kanaafuu dhiifama wajjin na offolchaa isiniin jedhaam.